Muna akkam nagaami? Nagaa wallah alhamdulillah. Ayya alhamdulillah baga jiraattan isin hunduu. Aamin aamin. Asirratti ani kalee gama kiyyaan dhiifama gaafadhee ture beektaa yoo tokko tokko nama irra deemamee dhiifama gaafatu kami jaa'u ta'e anamma yeroo san keessa qoosaaf jedhe. Shee Hamzaan na gaafatee dubartii akkamiin ilaalta akkuma taphaatitti akkuma qalliitti jedhe. Ani tokkoffaa irra nama dubartiif sagalee ta'uu fi nama ija imimmaaniitiin boohee dubartiidhaaf halkanii guyyaa sagalee ta'u keessaa nama tokko. Namni hundi isaa na beekama. Guutuun namaa na beeka. Yoo an dubartii kamiidhuuf dubbadhuu fi qoosaafis ka dubbadhu ta'e namni sirri hubatee beeka. Inumaayyuu ittiin jecha ittiin dubartii qeeqnu hin qabnu. Dhiirumayyuu taane an akka mataa kiyyaatitti bara kana keessatti shamarri dalaydee nuu fidaa jirti waan ta'eef hamilee ittiin dubartii qeequ tasumayyuu hin qabu jecha san tasaddu gongoraan akka qaldiitti dubbadhe malee amma wallaahi rabbiin na arga keessa namaa beeka rabbiin kaleellee jalqaba gabbayee dhiifama gaafadhee jira. Mana haadha faaxeetiin namni baay'een dhufee jedhana jecha kana dogongoraan jedhee jechi kun tasa afaanii nama ba'a an nama isin gorsaa ture nama akhlaaqa isin barsiisu nama waan hammeenyaayyuu dubbatu balaaleffatu keessaa nama tokko jechi kun dubartiin jedhamuu hin qabu hamilee dubartii ittiin qeequllee an hin qabu qalbii isin cabsuu kiyyaaf jecha san jedhe duraanuu baay'ee sagalee isinii ta'aa ture baay'ee isin wajjin dhiphadha yoo isin nyaatamtan yoo isin rakkattan yoo isin viidiyoo keessan gabbaamne jedhan fuuldura dhaabannee rakkataa turre har'aan tana namni jecha tasa dogongoraan afaanii nama bahe deebi'ee erga dhiifama jedhe sanirra dhiifamni wanni caaleen jiru kanaafuu ammas irra deebiidhaan dhiifama akkanaa gootan kabajaan isin gaafadhaan maaliif jechi sun dogongoraan afaanii na bahe akka qaldiitti jedhame wanti akka qaldiitti jedhame suni saayikoolojii keessan tuqee jira waan ta'eef dhiifama wanni caaleen jiru irra deebiidhaan dhiifama ammas dhiifama gaafachuun sodaa osoo hin ta'in madda beekumsaa irraa dubartiin haadha teenya obboleettii teenya dirqama isin kabajuu qabna jaalannee osoo hin ta'in isa itti aanu hamilee ittiin isin qeeqnu hin qabnu nu guutuunu keessattuu dhiirri biyya arabaa jiru guutuun keenya hamilee ittiin dubartii tana qeeqnu hin qabnu maqaa keessanuu kaasuudhaaf waa hedduu nama gaafata waan ta'eef wallaahi irra deebiidhaan dhiifama akkanaa gootan kabajaan isin gaafadhaan. Ni galatoon. Saafii galatoomii awwalas jedheera nama viidiyoo keessattis dubbadheera nama yeroo hedduu ijoollee dubartiitiif sagalee tahuu jedheetiin hin dubbadheera ammallee nama kana namaanis beeku garuu kee osoo hin ta'in nama gaafii keessa kana galchaa jiruu fi ka'arraallee wanni jechaa jiru namni si intarvii godhe suni yeroo sadaffaadhaaf dubartii akka deebi'u jiru saafii. Asiin durallee miidiyaa kanarra viidiyoo ni argita. Ummanni kun ummata abaaramaa abbaa keenya jannata baasee jedhe dubartiidha beeki. Qura'aana kam keessatti hawaa'aanii aadamiin nyaachiftee isitu dura nyaachise ka jedhu barsiifata qura'aana kennaati atillee ni beekta. Lachuu waliin nyaatan jedha. Takka lammaffaa namichoon akkana jedheeti hadiisa meeqa karraa baratan osoo jiru nama dubartii fuutee baate. Fuudhe irratti waan hin taane fide. Kanarratti immoo namoota hedduudha kallattii jechuun kun lama jedhe sadaffaa kanaan deebi'a. So kuni amma biruman taramne atilleen akka obboleessa kenna kaslaama ta'an amma maqqasa tarandoona daayirektilii namni kun yaadeetiniin jedhee jedha malee an dogoggoraa yookiin waan wayiitiin boolla ofiitti tare fuudhees illee itti galche jedhaan irra dibaa kan qabne jechuun itti yaadee waan kana godhe itti yaadee intarvii kanaa fidee jedha. Sigalee osoo ni nama maslahaa ka yaadu taate yoo ta'an afaan keessa dhaheetiniin jecha ajandaa reed heeringiidhaan ajandaa jijjiiruu danda'ama. Garuu ajandaan sun akka deemu ati irra deebii dhaggeeffadhume akkam akka gochaa ture eenyu fuudhati maan fuune wanni sun maaliif ta'e dubbii san akkas dheeressuun maaliif barbaachise namni intarviisii godhu sun. Soon waan malleen ati jalqabaa fi si arguu jirraa namni kun sadaffaa nutti deebi'ee nurraa haa dhaabbatu yoo ka dhaabbatu ta'e yoo hin dhaabbatin immoo wallahi ufirraa dhaabna saafii dhiifama naa godhiti ufirraa dhaabna ustaadallee haa ta'u abbaa fedhellee haa ta'u ufirraa dhaabna akki nuti ufirraa dhaabnu immoo gaariin ta'u beeka xuraa himata asirra taa'ee dubbadhaan xuraa himata akki nuti itti ufirraa dhaabnu salphina nama hedduu ta'uuf deemu soo namni kun dubartiirraa nurraa gadi haa bu'uuti. Asirratti dhugaadha an takkaa hanga miidiyaa kana fayyadamuu eegalee
wallahi jechi dogongoraa tasuma dogongoree afaan hin abeembe akkuma namni tasallee waan jedhu kalaas gorsee hadiisa himee waan beekurraa himee baay'ee balaaleffadha namoota waa waliin jedhanuwan garuu an jechi suni deebi'ee ufuma kiyyaa yoo dhageeffadhu na ajaa'ibe anuma jedhe moo eenyu jedhe maaliif jecha jedhamuu hin qabne wallahi dhibbaan dhibbatti an akka qaldiititti tasa ilmi namaa ni dogongora nama ta'ee kan dogongorre hin jiru beeka nama ta'ee kan dogongorre tasumayyuu hin jiru kaxaa afaaniiti kun hattan tafsiira quraanaa kana yeroo hiiku namni hin dogongora osoo asiin dura dubartii ka qeequ ta'e dubartii ka xiqqeessu ta'e dhugaadhatti yaadee jedhame jedha izan kanaafuu akka shamara guutuutitti wallahi jechi sun jecha dogongoraa waan ta'eef amma boodallee wanni akkanaa itti deebi'amee akka hin jedhamne namoonni hundi wal bira dhaabattanii osoo duraanuu akkana wal qabattanii namni dhufee waan fedhe isiniin hin jedhu wallahi dhugaa isiniin jedha osoo akka amma jechi kiyya kun isin kakaase kanatti dhageeffadhaame maaliif jechi kiyya kun isin kakaase jennaan waan asiin dura isin gorsaa turee fi qumna gara qabuuf na kaaftan malee osoo durriyyee takka haadhaaf abbaa namaa qabri arrabsitu taate akka isin lafaa kaaftanii hin dubbannen beeka as dura warroota viidiyoo namaa gabbaasuu fi warroota halkanii guyyaa xiqqeenna keessan dalagurratti osoo akkatti walii galtanii osoo bakka takka mataa walii dhuftanii silaa kun hundi sadarkaa silaa dubartiin xiqqeeffamtuu fi sadarkaa kanarra hin geenna jedhee yaadu wal qabachuun keessan an akka kiyyan na gammachiisa wallahi har'allee borullee baay'ee natti tola yoo isin wal qabattanii akkana walii mormattan miidhama keessa walii dubbattan maaliif miidhama guddaa zulmii keessartan waan ta'eef wal qabattanii nama badhee dhufee waa isiniin jedhu nama badhee dhufee jechan taane isinirra fayyadamu akkatti utubdanii yoo fuuldura dhaabattan namni biraa ammoo eessaan dhufee dubbatame eessaan dhufee karra argata duraanuu isintu karra saaqe isintu karra banee namni akkasii isinis seene jedha gara kiyyaanan akkana wal qabachuun keessan utubaa fi jajjabinnaa fi amma booda dubartiin salphina jalaa baraaramuu dhabuu irra qajeelcha amma waasa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum jedha quraan wanti tokko osoo isin ammeenya seetan khairii ta'ee argama jedha jechaan jedhe kun amma khairii ta'ee argame kara tokkotti dubartoota walii galchuu fi kakaasuun kun waan ijoo tokko wallahi ladib kalee irraa dheengaddarraa akka malee ajandaan kun ka'ee haasayamaa jira osoo isin hammeenya jettani khairii ta'ee ummataa walii isin qabee jira wanni kun haa dogongorrillee keessa jiraatu gama tokkon tokkummaa keessa ibsaa jira falmachuu keessanii fi mirga keessa of baruu keessa ibsaa jira kanaaf ammallee har'allee borullee nama jechan taane isinirra fayyadamuu fi nama waan hin taane isiniin jedhe akkanuma irra qabsooftanii akkuma nama dhiifama isin gaafate abbaa fedhe haa ta'u namni hundi erga dogongore dhufee dhiifama gaafachuu qaba hawaasa jechuudha maaliif asirra amma fakkeenyaaf yeroo jecha san jedhu dubartii ibaadaa gootu jira ta rabbii wali jirtu jira fakkeenyaaf munaa tana waan isiin beeku qalbiin isii rabbii wali jiraachuu dadha aboo qalbiin u cabsite qalbiin kee haa cabu yoo naan jette wallahi sababa saniif rabbiin hireeti yan harkaa jallisuu danda'a awwanni ijoo nan xiyyeeffadhu kana malee waan biraatii miti takkaa isin sodaadheetii miti nama kana keessa nama rabbii jalaa dhagahu jira kiyya nama kana keessa nama arrabni isaa yoo waa jedheen geessu jira izan cubbuu ilma namaa kana sodaachuun abaarsa ilma namaa kana sodaachuun wanna akka abaarsaa fi jecha namaa sodaadhu hin qabu addunyaa kanarratti maaliif isin keessa nama ibaadaa qabu nama miidhamee nama zollomame jira nama hireen itti dabdee bahee jira nama abbaa manaatiin wal dhabee zollomamee nyaatamee darbamee jira kanarraan jecha kana isinirra fe'uuni aarii achii qabdan fiddaniitiin anaa kanaa yoo waa jettan kanaaf tarii rabbiin na komachuu danda'a waan ta'eef obboleeyyan kiyya wallahi bira ga'e namni viidiyoon sun gurra keessan seene rabbiif jecha onnee irraa dhiifama naa gootanii kabajaadhaan an isin kabaja dubartiin an isin kabaja dubartiin mataa kiyyarra jirte har'allee borullee dubartiin mataa kiyyarra jirte an isin kabaja baay'ee an isin kabaja baay'ee isin jaaladha kanaafuyyuu onnee irraa namoonni arrabaanillee waanaan jettanii akkasuma ammoo na abaartanii jirtanis namoonni hedduun amma waa hedduu jettan akkuma yeroo khayriyan dalagu na jala barreessitan jecha afaanii bahe kana waa hedduu jechaa jirtan kanaaf dhiifama guddaa isiniin jedha inshallah amma boodallee wanni kun itti deebi'ameen dubbatamu namoota guutuu isaa Assalaamu alaikum obboleessa keenya galatoomi ufteega kabajaadhaan dhiifama gaafachuun kee waan guddaadha kana durallee viidiyoo babbareedaa akka dalagdu sin beekna akka ati nu faana dhaabbattu sin beekna al tokko immoo namoota hin taane faana yoo dhaabbatte akka hin taane taata sii galee miti kanaafuu rakkina hin qabu waa'ee qindeenyaarraatti immoo nu wal qindeessinee jirra waggaa baay'ee rafneerra waggaa baay'ee callisneerra waggaa baay'ee dandeenyeerra hamma garuu dadhabneerra waan ta'eef ofirraa kaaneerra nuun
nun gurmoo guddinaallee ni qabna kan dubartoota walitti gurmeessinee 1,000 wayii ni qabna fiqaada kana karaa kallattii adda addaatiin fiqaada fudhannee jammarree dubartoota keenya Su'uud Arabiyaa keessaa jiraatanii eessa jiraatanii biyya Arabaa kamirra yoo jiraatan dubartoota keenya boossisuun kanaa booda gongumaa akka hin jirre asumarraan isin gabaasa. Akka feetan gochuun dandeessan akka feetetti dubbachuun dandeessan akka feetan akka duraasan itti haasa'uun jiru. Tokkoffaa karaa imbaasiidhaan deemna lammaffaa karaa Itoophiyaatti illee dhimma dubartootaatiif kan dhaabbattu nu faana keessa jirti qindoomina Dubaayitti illee nama ni qabna Kuweetitti illee nama ni qabna kanaa booda dubartoonni keenya karaa kamittiyyuu miidhamuun akka hin danda'ame asumarraan isinitti himna. Sadaffaa warroonni akka duraanii haasoftan dubartootatti akka barbaadan arrabsitan akka barbaadan qullaashii qaamashii gadi fiddani hin jiru. Maaliif seeraan deemna seera waan darbe ahlii biyyarraa qabda. Obboleettii qabda obboleessa qabda haadha qabda hamma ganda keetti deemna nun hamma gola haadha kee keessatti yookaan gola abbaa kee keessatti deemna. Nama kamiyyoo ta'e akka duratti dubartootatti haasa'a yoo jettanii yaaddanii kanaa booda hin jiru asumarraa wantan isinitti himu. Lammaffaa obboleessa keenya galatoomii ulfaadhu rabbisee haa kabaju hammayyuu iddoon taane rabbisiin dhaabiini qalbii namaan sodaadhette uguma qalbiin namaa jechuun waan baay'ee waan guddaadha. Ani jecha kana lulaan innaa dawwaltee natti himtu hammam akka qalbiin koo cabee boo'ichaaf of tokko xaaxaruun dadhabe. Miknaan isaas dubartoota haadha isaanii akkalee haadha ishee akkamsiisuuf heerumi jedhee waggaa meeqa kadhadhetu jirti ishiifaa yaadadhe dubartoota haatiif abbaan irraa amrii ta'anii obboloota isaanii guddisaa jirtuuti jira. Dubartoota hireen ta'uu fi didee akka hin taane taatee manatti deebiteetu jira. Sanoota warra sana yaadadhe warri sun innaa har'aa agahanii viidiyoo kana qalbaachuu Minaayil tasabbara Minaayil ni tagodduut jedhee yaade ifa manaaf godha. Ani adiraa keessan dubartoota hin miidhina. Hingaha bakka waggaa baay'ee nu miitaniittu waggaa baay'ee akka barbaadan dubbattaniittu akka hin taane nuun jettaniittu hamma garuutu nurraa dhaabattanii bareedaadha. Kanaa booda boonyee isin hin kadhannu seeraan deemna malee. Saafii galatoomii kabajamee dhuftee dhiifama gaafachuu keetii fi awwalumaa sitti gaafachuu keetii fi awwalumaa sitti illee qalbiin kiyya cabee sitti simbuune maaliif namni ni ta'ee waan kana godhe jedhu waan qabuufini hedduu sirraan kaa'anne maaliif dhimimmaan boohaa asiin dura dubartii miidhinaa jedhee isaa dubbatu argeera gaafa qaamni keenya gadi ba'e illee akka malee boohee naannatee viidiyoo dalage argeera qabriitiyyaa fi laakiin garuu namni arakkini kiyya ammallee gaafiin kiyya namni kuni nutti deddeebi'eera hiriyyaa keeti atilleen asumaan sidhaamadhaa nurraa dhaaba nama hidhatu yoo qabaattan taate nurraa haa hidhatu yoo hadiisa dubartoota malee ka inni hin qara'in kataatu taate waa'ee dubartii hedduu rasuuli sallallahu alaihi wasallam ka dubbatanii fi hadiisa hedduu nu faarsu jira sanirraa nu haa dubbatanii kallattii biraatiin lada 100 ol irraa barreeffamu nama hubateef jechuudha. Rasuuli sallallahu alaihi wasallam dubartii 11 keessaa takkittii qofa bikiraan Aishaa qofa kaawwan hoo maaliif akkas fuudhan maaliif isaan akkasii ufi qaban eenyummaaf salaasal mashaala labbachuu isinirra beekaa fi miti hadiisa isinitti himaa fi miti an akka jaahila ta'e ofiin beeka laakiin garuu namni abbaan fedhe osoo ni duriyyaan kararraa dhaabbatee dubbate kara biraatiin akka munaan jettetti deema malee dhufeerraan dubbadhu garuu quraana jalatti hadiisa jalatti dhukataa yogguu namni kun gibee meeqa waan quraanni hin jedhin jedhee dhufeetiin nuun jedhu yookiin immoo kallattii garaagaraatiin viidiyoo dhufee nurratti waraaba nulleen amma booda irratti waraabna akkasi quba qabaadhu isallee immoo kabaja qabataanaan gadi bahee dhiifama nu haa gaafatu hin gaafatu taanaan immoo nullee akkamii akka furraa dhorginu ni argitaa jechuudha. Akka kalee san immoo dubartoota akka maalii san mana ebeluu dhaynee feemasa dhayneetiin hin kadhannee sagalee nu taannoo neevar sun dhumateera barri sun dabreera. WhatsApp irraa gruppii qabna nama 1,000 oltu jira Telegram irraa gruppii qabna asirraa gruppii qabna mana guburraa jalqabee ejjannoo feene irratti fudhanna nama amma booda dubartii miidiyaa kanarra dhufee qaama dubartii akkana godhaa an akka nyaannaa waraam sorry dubbachuu kiyyaafu
hinnaasoynu garuu kalee boonnee kalee tokkummaa hin qabnu kalee waan garagaraa jenne garuu amma dubartiin Beerut jirtu ka Kuweetiitiif ka Kuweet jirtu Dubaayiif Dubaay ka jirtu Bahaarayniif Joordaaniif wal quba qabu niitoorkiingiin kun dammoo itti fufalle akka namni kaleessa haasoytan sanitti yeroo wayii haasoynee gurmuu yeroo wayii ijaaramee battanam indazaa adellam har'a nuti feemasa dhayneen kadhannu yookiin immoo mana namaan kadhannu sagalee nutaa we are independent we are enough Lulua takka shamarre akkana walii galte anna ajaa'ibaa bar wallahi eesuma akka jechuun ani jiraa jirate gurmuun kun eega ijaarame yookiin immoo guruppiin amma nuti itti deemne kun eega ijaarame ji'a 3 amma tokkoffaa irratti wanni kun waa yeroo baay'ee cinqamaa ture yeroo dheeraa waggaa dheeraa viidiyoo kee guutuu jala gaseentanii ilaaluu hin dandeessanii waliigaluun keessa waliigalatti kalaas diina isinirraa cabsa akka hulaa isinii banamtee namni salphinaaf isin saaxille isin tajaajila ammas taanaan dabalamtanii ijaaramuu qabdani wanta kana irra hojjechuu qabdani nama badii raawwate kamuu fiddanii dhiifama gaafachiisuu qabdan jechuudha dogongoraanis haa ta'u beekaas haa ta'u dhiifama namni hawaasa dhiifama hin gaafanne namummaan qabu anama fakkeenyaaf maal sodaadhe beeta wallaahi wanni na cinqe nam tokko kanama abaaree nama geessu jira bar makluuqa kanarraa rabbiin nama gaafata beeta maa jecha wayyoo siin jedhe amma yaa rabbi gurbaa kana argi jechan taane fayyadame wata rabbiin si jalaa dhagaa haala ani jecha hamaa dubbadhe jechuudha yeroo baay'ee ijoollee teenya wanni milkeessuu dhabee cabsaa jiru amma fakkeenyaaf han dhufee dhiifama gaafadhee jira garuu ka haadha namaatiif abbaa namaa qabri arrabsaa oolu meeqa kam yaa obboleeyyanti meeqa kami ka dubartii tana viidiyoo jiraa gabbaasee boochisaa oolu meeqa kam ammoo yuu ka waan silaa hin tahama jedhee yaadin godheetiin baay'ee miidhaa keessa jiru wallaahi isin waliigaluun keessani akka nama tokkootitti an gammachuu guddan na dhagame wallaahi ladiif gammachuu guddan na dhagame dubartiin aslan jalqabarraa baay'ee tokko garagaratti akka yeeyyii facaateetti nyaatamtanii garagaratti isinitti taphataa turan as dura amma ammoo wanni hundi siisteema keessa galee jira fakkaata wal qabadhaa waliif gala waliif dhoksaa wal gorsa argitanii ammoo nama arrabsullee asirraa haga dandeettaniin namuma akkatti akhlaaq an taane genereeshinii barsiisaa jirullee hanga dandeettaniin dubartii hamtuu jira asirra fakkeenyaaf dubartii hamtuu yoo waa jettu arrabni isii jala taa'anii an dubartii takka dhiifamallee naa godha wallaahi dhageeffachuma hin qaanfadha sila jechuma san akkamii jetti aniin dhiiraayyuu kophaa kiyya kilaasii keessa taa'ee yeroo dhageeffatu akka waan namni argu walii gadi ilaala wanti kun paablikiidha obboleessan qabdu obboleettima hin qabdu rabbi sodaadhu maalumarraa dhalatte muka moodhakaa irraa dhalatte bee rabbumaa jedhi abbammaan kee viidiyoo keessa yoo laalaa jiraate ollammaan kee ka biyyaa yoo waa ati dalaydu kana laalaa jiraate hangam takkaa itti qaanfata namni tokko illee nama akka isinii ilaalee nama bar isin nama just kabajaa guddaa qabdan yoo haasoytan kabajaa qabdan uffannaan keessan kabajaa qaba haasoyni keessan tartiiba qaba dubartii akkasii tanillee irra hojjattanii akka tartiiba keessan deebistan amaanaa rabbii isinit dhaaman wanni fitnaa bal'isaa jira asirratti paarsantii 100 keessaa 99 dubartii asirra deemtu ana maaliif akkaataa isiin itti haasoytu jira kiyya argitanii jirtan dhararree waan irra kennuu miti haasoyni jira akka itti fokkatu argitanii jirtan wanna kana haga dandeettanii irra bobba'aati nama waan hin taane jedhee hamilee namaa cabsu nama gadi ba'ee akka fedhetti afaan haga laagaatti gadi mul'atu nama kanallee riipoorti irra gochuudhaan ila dhageeffadhaa yoo waan biraa dadhabdan guruupii ijaaramtanii ijaaramtan eega ijaaramtan kayrii irra ijaaramaa salphina irratti hin ijaaramina dhararra waliin deeggarinaa haqarra ijaaramaa ani kana isinii dhaama wallaahi ladim yeroo hedduu oromoo waliin galluu irra walii galti ijaaramtee kaatee wal facaafti ijaaramtee kaatee icciitii walii gabbaafti guruupii makeessan ka ijaarattan kana keessatti waan kayrii dalaga nama akka malee nama arrabsee hamilee namaa cabsu dubartii akka malee adaba dhabde riipoorti godha harkaa dhaabaa tiktookii jaa kayrii dalagaa eega walii qabamtan ani wallaahi kana isinii dhaaba eega walii qabamtani sagalee dubartii qofa ta'uu osoo hin ta'in dubartii asirra fitnaa bal'iftee akka malee itti yaa obboleeyyan kiyya waa ta'aa jirtu kana mee riipoorti nurraa godha rabbi sodaadha rabbi hafuura isin haa baafachiisu wallaahi ladiim wallaahi rabbi hafuura isin haa baafachiisu waan kana gootan yoo dubartii asirra adaba dhabdee akka malee ta'aa jirtu asirraa galchitan rabbii wallaahi jannata isin haa seesisu dhuguma rabbiiti wallaahi ladiim namni illee wanni ilaalee dubbatee dogongoraa jiru waan akkasii sanniin isin amma kabajaa qabdan jirri isin jala dhokattee waan feete jedhaa jirti kanaaf billaahi alaykum hanga dandeettaniin erga ijaaramtan jaarmoya jechuun waan cimaadha dubartii asirra akka malee taatu riipoorti godha hattan dhiira akka malee ta'ullee riipoorti godha dhabamsiisaa miidiyaa kanarraa namni gaafa miidiyaa kanarraa dhabame wanna kabajaa qofa haasaya wanna khayrii qofa haasaya akkasuma keessattuu amaanaa isinitti haa ta'u nama qabrii jiru arrabsu dhiifamni tokko akka hin jirreef beeka nama qabrii jiru ka du'ee jiru
nama haadhaaf abbaa namaa ana qabrii sii baasa jedhu dhaqee dhagaa jirtan gurra keessanii waan deemaa jiru fooloodhaaf jedhee fooloo barbaaduudhaaf jedhee haadhaaf abbaa kee qabrii baaseetiniin akka fedhe godhaa dhageeffadhu jedha asirra taa'ee erga ijaaramtan ayyee waan akkasiisan irra ijaarama kayrii irra ijaarama marra minkum munkaran falyughayyir biyadihi namni hammeenya tokko arge isinirraa harkaan adeemsu jedha ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam fa'in lam yastati fabilisaani yoon dandayin arrabaan adeemsisu fa'in lam yastati fabiqalbihi wadhaalika ad'afu liimaan qalbii isaatiin haa jibbuu jedhan erga ijaaramtan yoo rabbi sodaatan jechi anarra jedhee isin kakaase kuni wallaahi jaarmaya guddaa isiniif ta'a kayrii qaballe wanti kun kanaafuu kayrii irra ijaarama riipoorti gochuudhaan nama hammeenya dalaguuf nama akka malee dalagu wallaahi tiktookii kanarra sodaa tokkoon malee rabbiif jecha akka nurraa galchitan kabajaan isin gaafan. No, galatoomii obboleessa keenya dabalataa wanta nun jedhu nuni suuta deemaa jirra. Waan kana waan hundumaa suutaan deemaa irra seeraan deemaa irra seera qabna abbootii qabna ustaazota qabna ulamoota gurguddaa qabna beektota keenya faana chocho'uu barbaanna nun qophaa keenya beechan tun ta'e dubartiin tokko asirra baatee akka hin taanetti yoo haasofte akka ishiin akka taate taatu seeraan deebisnee arrabaan irratti hojjechuudhaan tun ta'e ofitti finnee gorfannee karaa radeeffachuu yoo namni tokkos balleesse wajjin baanee arrabsinee ta'uu dhiisneetu gorfannee haalli kun sirraan bareedu ati nama ganaa heerumudha ati ganaa nama ilmoo dhaludha ati nama haadha qabudha haati kee kabajaa kanatu malaa fi kanatu ta'a jennee seeraan ofitti deebisna inshaallah karaa khayriidhaan karaa bareedaadhaan dubartoonni keenya miidiyaa irratti argamu rabbi nu haa taasisu malee waan hin taane namni maqaa keenya dha'uun ijoollee keenyaaf haadhuma keenyaaf abbaa keenyaaf ollaa keenyaaf biyya keenyaaf kabajaan qabu miidiyaan kun silaa waan oromoo bichaadha waan hin taane itti fayyadamu malee namni biraa waan khayrii qabu itti fayyadamaa jira hojii ittiin hojjechaa jira tiktookiin kun namoota baay'eedhaaf biddeen baaseera feesbuukiin namoota baay'eetu ittiin hojjetaa teknooloojii hamma dhufe kanaaf oromoo bichaatu waan hin taane bichaa itti dalagaara oromoo waan ta'u itti dalaguun dhabe asin barbaada achin barbaada namni biraa ittiin onlaayinii taa'ee waan fe'e hojjechaa jira makiinaa bitee gurguraara warqii bitee gurguraa jira daayimandii bitee gurguraa jira oromoon garuu keessi muna asirratti dhiifamallee naa godhi ani yeroo haasa'u kana waa beekee takka beekumsa qabaadheeti miti namni waan gube haasawaa dhiifamallee naa godha tokkoffaa irratti ijaaramuun keessan kuni wallaahi baay'ee tokko na gammachiise ila tankaarfiin jalqaba isin naa kaaftan tokkoffaa gorsa ila warniingi nama waan hin taane asirra amma oromoo ijoolleen ta'e narki caalu tokkoffaa barnoota saayikooloojii sirri baratanii qaban lammaffaa irra barnoota diin islaamaa sirri baratanii keessa gad hin beekan maaliin fooloo funaannanna jedhan luulu'aa fidee maxxansee mataa isii gad deebisee dhukkee irraa kaasee fooloo na haa godhanii jedha munaa mataa isii gad deebisee salphina isii barbaadee iciitii isiitii fi piraayiveetii isiin duraan keessa turte fide fooloo na haa godhanii irratti xiyyeeffatte oromoon rabbi yoo sodaatan wanta kana yoo ni dhaabdan ta'e harka keessan keessa jira rabbii gaditti miidiyaan kun harka namaa keessa jira namni kuma tokko amma gurmoofne jettan kuni tokkoffaa nama eebii namaatiin deemu nama salphina namaa as baasee isin salphisuu deemu akkasuma keessaa waamtanii gorsitanii yoo dadhabdan tiiktookii yoo harkaa haa gootan wallaahi takkaa namni sun hin dhabama takka as deebee kayrii haasaya du'aayii kadhatee nagahaan nullee boqonnaa fudhannee asirra jiraanna kanaafi dhaloonni amma lafaa dhufaa jiru kun argaa jirtan nama arrabsu malee fooloon argadhu irratti xiyyeeffateera diin islaamaa wanni waa'imee argataan jiru barnoota saayikooloojii wanni barsiisaa tokko hin jiru eebii luulu'aa fidee fooloo argadha eebii munaa fidee fooloo argadha dirqama isa irratti xiyyeeffatanii jira waan ta'eef isa kana gadi fageenyaan yoo irra dalagdan hanga tokko hammeenya asirra socho'u kun akka dhaabatu beekuu qabdan jechuu barbaadeetan dhiifama naa godha. Okay, namni hedduun obboleessa kana saafirraa gaafii qaba maal namni jedhu hin jira. Nuti asirra gaafii isa gaafachuu yookiin isa waliin gaafii deebisuu yookiin maaliif jettee maaliif akkana taatee jechuu isa waqqasuu miti karoorri kennaa dogoggora kullu banii aadama khaxaa khayru khaxaayin attawaabuuna dhiifama gaafadheera an dogoggora eega jedhe bakka wanni nu isa gaafannu ganaa isa qorannu nuti Azraa'il yookiin nakiiri munkarii miti rabbi isaaf haa dhiisu. Ka itti aanummoo obboleessa keenya isallee waan kanatti galche immoo nurraa dhaabbatu baadhu immoo nutu ofirraa si dhaabaa jechaa jira. Waraabaa keessaa fi nurraa dhaabbatuun dhaabbachuu baattu immoo nutu ofirraa si dhaabaa.
biizinasni keessa maalirraa akka jiruu fi eenyu maalirraa akka nurratti hirkattanii nurraa biizinasa dalagataa nu ammoo nu arrabsaa hin danda'amu akkasii takka namni hin dogoggora lamaan dogoggora. Qorichi isaan gurguran iyyuu tijjama qorichumti isaan gurguran ikkoo kan dubartootaati kan dhiiraa miti. Yaa deebi'anii immoo nuun wayita akkana jedhan kana amma walitti Kan illee budaatii kan jinniitii kan sihiriitii jedhama. dhiisi muna ofirraa dhaabna nama san silii galee hamzaa ofirraa si dhaabne waati nurraa dhaabatu didde amma booda jechuudha. Karaa itti ofirraa si dhaabnuun immoo nu humbeena gadi bahee dhiifaman gaafatu taanaanii dubartiin akka kaleessan bittinnooftee ati taan irraa maalii waraabdanii taan irraa kun noormaaliidha isinii galee. San akkas jechuu barbaada obboleessa kiyyammoo asitti ganaa kun itti of seenee maaliif akkas ta'e jechuun barbaannu munaalleen sa'aatiin qabdu anilleen dirqama wanni kun keessa keena dhukkubsee jennaan hin seenee ajandaan kun asumarratti haa gabaabbatu guyyaa takka lamanii eeyina hin taane taanaan immoo nuti ofirraa isa dhoorgaa. Kan biraa ammoo amma booda dubartii akka kaleessanitti akka fedhan gochuun biyya seera qabdu keessa warra jiru garuma seeraatii waliin deemna. Biyya seera qabdu keessa yoo jiraatte achumatti haasaa osoo hin ta'in gochaa walii argisiisnaa jechuudha. Warra ammoo danqaraa keessa bakka garaagaraa jira taa'ee immoo waan hin taane dalagu sanillee achumatti akkuma maslahaa goona naasoynu amma jechuudha dubartoonni. Ijaaramtan taatan kottaa ijaarama yoon ijaaramin illee sokkee rakkinoota isinirra ga'e irratti immoo haga dandeenyetti fiksi walii goona keessattuu gara miidiyaatiin jechuudha. Akka kalee ebeluu feemasa ebeluu barbaannaa ebeluu sagaleen waa ta'u mana ebeluu dhaqaa ebeluun naa dubbisaa yallam yaa nagar alhamdulillah ja'a afur fixuu fideemna nama 1,000 waatsaappii keessaan qabna guruppii biraa keessa telegiraamni akkasi ammallee namni hin seenin immoo 1,000 kitil kan godhachaa jiru 1,000 kitil tiktaak irratti mana mataa kennaa qabna alhamdulillah rabbil alamin rabbiin nu ijaare immoo nu diigin waan biraa walii kadhabnu taate sagalee walii ta'uu dubartii miidhamteef sagalee ta'uu kana hin dadhabnu jechuudha. Isin galee kakalee boonne kakalee onni jenne ni gaa obboleessi kenna immoo takkaallee dhageenyaan isaa dubartiitti taru takkaallee rabbina dhageessisee hin beeku osoo nama biraa taateeti ani rifadhayyuu hogguu isa ta'uu argee jechuudha. Egaa inni immoo dhiifama gaafate rabbiin isaa hadiisu hangama kiyyatti keessaa bahee asumatti yoo gabaabsine muna. Dabalataanii warroonni biyya Arabaa keessa teessanii lafaa fi mana bitattan waraqaa irratti hin hojjetamne yookaan immoo wanti kun waraqaa hin qabu. Caraqaadha jedhamee kana dura sinjalaa diigamaa ture, kana dura sinjalaa fudhatamaa ture. Mangistiin akkatti waraqata baafattan yookaan higgaawii taatan waan ifanuu godhee fi obboleessi keenya Jibriil haala mijeessee gatii ta'ee fi inshallah kunis oduu gammachiisaadha. Baay'een hunda keenya warra gammachiise jira. Kanaafuu waan kana irratti dhimma kana keessa kan hojjetu Itoophiyaa irraa Jibriili waan kana keessa dafinoo galgala sa'aatii 2 irratti mana kana irratti affeeramtaniittu warri gaafii qabdanis koomentiidhaan gaafii gaafachuu dandeessu. Baga gammaddan siniin jennaa inshallah rabbi bara keenya gaa kana bara gammachuu rabbi nuuf haa taasisu. Ramadaana keessa leelal qadriin kun leelal qadrii ijoollee mana biyya Arabaa rabbi nu godhenne du'aa gochaa turre amma gaa rabbi nu taqabbalee tokkorraa kaasnee kunoo gaa ifa nu gammachiisee jira rabbi inshallah kanaa boodas gammachuun keenya ittuma fufaa boo'ichi keenya kanaa booda hin jiru inshallah wal faana dhaabbannaa wal jabeessinaa tokkummaa keenya ibsinee inshallah waliyoota kaleessa hin danda'ani dubartiin humna hin qabdu dubartiin beektuu hin qabdu dubartiin dadhabduudha jedhanii akkan taane nu gochaa bahaniif inshallah asumarraan akka nu daawwattan gana iddoo gurguddaa keenya gana yamadaam qimamiituun ta'in yamadaamii mataa keenyaaf taane inshallah taarikii qayyarree biyya keessatti gana taarikii gurguddaa isinitti agarsiisna. Itoophiyaa keessas namoonni baay'een nu jabeessaa jiru. Dhimma dubartoota keessaa kan hojjetanii mangistiinis quba qabna abshiraa nuun jedhamee jira. Kanaafuu inshallah wal faana jirra jabaadhaan siniin jedha. Abshiraa gammachuun kan keenya kanaa booda. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Okay, akka irra deebiitti wiixata galgala dhimma lafoottan Oromiyaa keessa jiru godina Oromiyaa Adaamaa fi Finfinneedhaan ala kan jiranii asiin dura lafa qabiyyee hin qabne yookiin immoo caraqaa akka naannaa keessanitti beekame yookiin lafa qonnaa maalii mataa keessanii kan qabaatan kan gartee sanadaa fi qabiyyee kaartaa irratti baasuun asiin dura dhoorgamee ture haala mootummaan itti hayyame Oromiyaa guutuu keessatti itti hayyame waan jiruuf
hubannaa seeraa sanirraa sanii wal qabatee hubannaa seeraa akka nuuf kennamu ogeessa seeraa beekamaa abukaatoo beekaa Jibriil asumarratti hin beeytan yeroo baay'ee viidiyoo dalagaa akkasuma seera hojjetaa fi hojjechiisaa kitaaba seera hojjetaa fi hojjechiisaa kan barreessee maxxansee hawaasa keenya biyya hundaa jiruuf raabsaa jiru obboleessa keenya san affeeranneeti wiixata galgala affeerantanii jirtanii koottaatii dhaggeeffadha warroonni lafa mana biyyarraa qabda yookiin mana biyyarraa qabdanii manni keessan akkanan qabu maaliin qabu isiniin jedhan nuti waan seeraa sirriitti keessa waan hin beeyneefi nama seeraa yookiin ogeessa seeraa sanii wanni jedhannee affeerannee isaan akka ibsessiniif godhanii gamanumaaniin isaan affeerreerra inshallah numa argaman jedhee yaada viidiyoonis ni dalagaa munaallee ni dalaydi wiixata galgala mana kana jalatti wal gahuun የራሳችሁ ቻንስ ነው የቹ አዳማ ፊ ፊንፊኔ ኤክስክሉድ ጎደ ጀዳ ጅራ ሴሩ ሹኒ I'm not sure about that me balina demo anara inni kawaye sani isinif ibsu tahaychu ha waytawaye kana jennu nuti ማወቅ ያለባችሁ አባ ፈደማንታን ከለቲ ምርጊ ዱበርቶታ ኢትከበጀም ፋይዳን ይጆለ አረባ ከሰ ጅራታናን we are free from politica nuti politica ra free nama waan kana keessatti nu fayyademmo mara kadhanneeti jilbifanneeti saganneefi injiraamiti waan barbaannu san akka nuuf godhu barbaan martinu benefita mataa isaa fedha yeroo kanatti እኛ የራሳችንን ጥቅም ማስከበር ብቻ ነው ፖለቲካ ማሊ ቢሊሰኑት ምርጋ አባ ቢዩማ ከነ ጋፈና ምርግ ሸመረም ቢያ አረባ ጅረኒ ሃከበ ጀመኒዳ ቀበኛ ኢሳንረቲ አከሚቲ አባ ተውዳ ፈከኛ ዮ ቢያ ኬሳ መቃ ኦቦሌሳ መቃ ሃዳ መቃ ነመ ገረገራቲ መኒ ቢተሜ ከንጅራቱ ታቴ ዮ ረጋ ተኮሌ ከንቀባን አከሚቲ ማነ ሰንዴፈቹ ደንዴቲ አከሚቲ ለፈ ሰንዴፈቹ ደንዴቲ